caalaa ergama akhiru zamaani. Nuura ufii itti kennee erge Rabbiin Qur'aanaani. Hunda caalaa ergama akhiru zamaani. Foonii fi nyaata saalatti hidhanii nama as kennan odoon qabbanoonne nyaata asin nyaanna. Yetana ni beeytanii biddeenni xaafii asi gurguramaa jira. Duuba gaa waa hunda keessatti wanni ilaalamu kaatima. Kaatimaan nama toluun hiree ummanni ammaan dura sheekni biyya dhiqutti akka amma Austraaliyaa bakka agartee ambaatii sadiifaa ta'an qaban arrammoo nutiin kuni cufa saamneeti booda aannee akka ummanni gartee keenya nabiin rabbii jeen alayhi salaatu wassalaam isin warra gartee boodaa taataniiti warra isiniin dura dabare bira kuttan jee nuti immoo aakhira aakhira taaneeti warra nuun dura dabre bira kunne ta duraati Aalima keenya wajjiin mooraa gartee silaa bakka adda addaa caayaa qabnu ta gartee sila hawaasa wajjiin goona jennee nu yaadaa turre rabbiin lakkichii miti bakka irraa dheeysaa jirtan bakka irraa fagaachaa jirtan safaaraan tun teessanii mana kana isinii ijaare nama gartee qubatti laattaniituma keenyaami nu jibbani jettanii hin fagaatina akka isin gartee wanni kun keenya jettaniin isin godhaati If qabaa dhaqaa je'eeti Rabbiin safaaraa nu geessee qabbanaas nutti gadhiisee nu hollachiisee obsaas nuu kennee gammachuu gartee silaa namni ifirra waan arku irratti dhaammoocha irraanfatee ficcaan irraanfatee beelee irraanfatee bara. Yaa boomee alhamdulillah ja'a. Duuba baatii gammachuun lammeessaadhaa wanni nuti ummata cufaan caalle Ambaasiin tokko lafaa ka'ee hulaarra dhaabbatee nu eegalee aalima keenya harka qabatee nu wajjin deemee namni kun ka mataarraa halooytaa hin qabne, ka huccuu hin qabne, akkuma keenya akka uffatu nu wajjin bakka san taa'ee ka hoggu takka gurbaan sun ficcaaniif achi hin sossoohin ka'ee godhuun takkaa qabata. Ta lammeeysaati akkaan idaan jeenitti gaa warri na dhageeysanii Wannin an eegaa ture leencoon hoggaa achi irra bahe wandimmochaachin jeeti afaan Amaaraatiin nutti dubbataa jechuu qalbiin tiyya na eegaa turte. Achirratti wal baheeti afaan abbaa isaatiin ummata gubbatti haasa'uun qabxii lammeessaatii qabadha. Nama harkisuudha. Ta sadeessaati odoo nam tokko if hin qabatin Gargaarsa arra godhuu deemtan kana namuu cufa anaatu hulaan bana jee gargaarsa godhe leencuri rabbi isinitti haa ragaa ta'uuti mee alhamdulillah jaa. Inumaa san bira kute damoosa baatii takkaa 20,000 kenne jechuun ambaasuma addunyaa irra jiru cufa keessa wannummaan sheeknilleen hangaan gartee biyya Su'uudii irraa ture kana je'ee sheenawa sheene jira amma sheekni. Sheekni sheene jira. Maaliifin ummata kanarraa tura hin agarre ambaasii kanaatiis. Hawaasa akkanaatiis dhalaan keenya san amma nuti warri sheekaa faan dhufanii quba qabna. Haga ambaasiiwwan kuwwan Warra deemanii sheekaa eegan. quba hin qabnu warra sheekaa dhufee jira. Haga ambaasiin kuwwan deemanii eeganii bara. Eeg akkuma nu kabajan kanatti isaanis kabajine bakka biraa kaayanii warra porogiraama kaayee eegas gurraan dhagayeetiin balleessaa dalagan jee takkittii tana maal jennaan wanni isaan balleessan hoggaa gartee shamarran dadar nuti gartee ummu ammaar ta sheeka gartee irraa ilmaan nu horte ka dardara akkanaa nu deeyse tana gammachiifna ja'an kunoo haati ammaar as jirti bakka isiidhaa sheekni bu'eeti kuno badhaasa fuudhaaf jechuu santu isin irraa hafeen jee walumaa galattu arra kaayoon teenya silaa akki turte jara keenya shamarran keenya gartee ka waan kana qopheeyse Akka gartee yookiin mana kana ta'us bakka biraa ta'u haadha Ammaarii wajjin wal arkanii waan san akka kennan ni jechaa turan. Haa ta'uu akki Rabbiin fide maal? Achi fidee isin cuftichuma jiraadhaa achumatti wal arkaa wal baraa Rabbiin nuun jee warra gartee arrarraa eegalee dubbii tana dhage'a warra arrarraa eegalee rakkoo durattii Amaarri uume nutti Hin kazzii san irraanfannee jecha Sheh Mahammad Waliyyiin jee tokko yaadannee Allah yarhamuu daa'iyaa guddoodha waan jedhe geessanii yaa warra Harar jeeyse anaatu isin keessa taa'ee isin beekaa jee warra Baaleetiin si habar inni na dhagayaa jee Amaara kana jibbuu keessaniif gamma dirqilaan mirga qabdanii garuu gaa wanni isin aarse dhiitichaa fi maarreen nama dhawanii san hidkazzi jechuu santu Isin baarayse ammoo afaan Amaaraatiin arra san bira kutee Bukaarii Muslim fassaru jira beekaa jedhe. Arra Bukaarii Muslim himaa jira jedhe. Wallaahi ani sheenaan godhe duuba. Ani sheenaan godhe. Amma yoo jaamu amma 7 oliin Dadar keessatti madarasaa madarasaa godhee warra akka obboleessa keenya Abdul kanaatu beekaa. Afaan Amaaraa kana guyyaa tokko ni baradha jeetti yaadne duuba. Wahuma dur gartee mataa keessa kaayanne sa'ellaa nuti afaan kana dhiisuun, afaan Soomaalii dhiisuun, Aderee dhiisuun, Guraagee dhiisuun, Silxee dhiisuun nu miidhe malee waan nama miidhe hin qabu. Afaan kana yoo barre arraa da'awaa Rabbi bakkaan keenya yaa jala keenya. Nama tokko kanaan jedhe hawaasni tokkummaa Musliima Itoophiyaa hedduus jaalataa. Ammoo wanti si irreesse hanguma turjumaana gootee afaan si godhanii ati afaan kee hin dubbannee fi irrina san qabda. Odoonii fi ati afaan Amaaraa akka Oromoo dubbattu kana dubbatte qaata dubbatte galfattee naan jedhe. Duba tanaaf jecha wanni gaajuu gaa waan dabre san gartee gadhiifnee arra irraa galtee wanni dhaabbannu safaraa tanarraa kan fagaanne akka durirra kun obboleessi keenya tokko gartee damiinni reefu naan jee seefuun keenya arraan fayyee jee safaraa Itoophiyaatti. Dhuga hojiin nama fayyisaa fayyuu qabna. Duba gurbaa tokko dhaamsanaa dhaame gaafa safaraan Itoophiyaa malas jiru zallaqaa nama jedhan silxeedha. Zallaqaa abu an deemuuf hin deema na yaamaniiti sheeka maaliin si godha naan jedhu obboleessa keenya. Namtichi kun haasaa waliin qabnaa sirriitti jan beeku. Zallaqaa keenya eegalee adeemtu taate mi'a waa baasaboora naa baasiin jeen. Indee indee sheeka ati baasaboora kam qabda naan jedhe Soomaaliin qabaa bara. Miidhafattee duuba. Baasaboora laajii qabdaa naan jedhe. Baasaboora mikaardillee qabaan jeen ammallee mana keessa jirti. Isuma san naa fidiyye baasaboora san. San walii. Guyyaa 2 keessa baasaboora naa kenne. Duuba namni san waan naan jedhe. Yaa wanni misiidha. Mana gartee maallaqa meeqa isin asii waliin qabdan maallaqni kun Tigireef galuu deema. Safaaraarraan fagaatina maallaqni keessan akka alan baane an isinit dhaammadhe nuun jedhu. Safaaraarraa fagaachuun guddina guddaa nutti fidde. Irrina guddaa nutti fidde. Si galee duuba tanaaf jecha warra gartee arrarraa eegalee gorsa sheekaatiis fudhatee milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra kammaa walitti dhufnu kanatti walittis dhufnee wal duuba dubbachuu dhiifnee fuuldura teenya dhugaa walitti dubbatu Rabbi nu haa godhu. Cinqii gartee biyya kana keessa jirtu tani qaamaa tani gartee Rabbiin leencoo jazaa haa galchuu fi gaa bakka safaaraatti nagahee eegduusittis alaamaa kaayee milikeeta kaayee nam boonaan bira dabarree gartee duuba inumaa gartee warra kanaas iqaamaa miti jinsiyyaa isaanii ijoollee asi dhalette irraa eegallee warra namaan kadhatu Rabbi isaan haa godhu. Inumaa san bira kuti dhalaan isaaniitillee warra kaanaa malee hin feenu ajnabiin nu haa fuutu jedhaniiti warra gartee dhalaan sun haa fuutu Rabbi isin haa godhu. Rabbi isin haa godhu. Tanamaan biyyaa arraan tan amriinuu laaffattee jirti yoo fuutan sharikaan uummanni biyyaa waliin banamee jira dubbii tana laaftutti hin fudhatina yoo dalaydanii maallaqa qabaddan ammaa hu intala Su'uudii takka wajjin mu'assasaa takka godhee gootee shariika ta'uu dandeessa mahakamaa dheeyte. Tanaafuu wanni walitti dhaammanu waan dur irraanfannee Oromiyaan Oromiyaan Oromoo jetteen nu yaamaa jirti. Warra ala jirtu waan qabdu galchi. Ummata mana citaa galu citaarraa baasi. Ka mixaaxis nyaatu shuummoo nyaatu. Kadachi qotuu dhiisee jiru cufa waan dandeessuun if jaaraa nu jaaraa isin jetti. Warra Oromoo warra jaaraa jiru wajjin jaaru Rabbi nu haa godhu. Warra gartee ilmaan keenya kaasitti torrees daara baasu Rabbi nu haa godhu. Warra akkuma amma wajjin teenyu kanatti ishee Amiinis biyya dheeynee mana isaatii saata wajjin gatteenyu Rabbi nu haa godhu. Duuba kanaaf jecha meeqa amma waa sadii bakka nam sadii biratti hin saaman jedhanii namni dhugaa keessummaa nama bira jiru du'a isa irraa fudhatanii ta duraa sheeka keenya Shee Amiin irraayii dhaamsa waan nu dhaaman gabaabumaan gartee isinitti illeen tursinu sheeka irraa dhaggeeffanna. Sheeka boodaanis akkasumatti Ustaad Ibsaa obboleessa kiyya kan amata 5 ol Nuura Hudaa keessa waliin turre ka takkaa waliin arkin ida Rabbiin fidee wal nu garsiise. Kaniin anis eessa kute jedhee isa iyyaafadhu innis akkuma dhufetti duuba kuno bar inni kun isa ajanii dhufee narra salaammate. Duuba Kunis milkii guddoodha. Namni dur wal hin beekne wal barbaaduuni warra kana wal quba qabaatu Rabbi nu haa godhu. Eegaa sheekh yaamin gadhiisa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa hunda dura galatoomaa jechuun barbaada. Akka waliigalatti egaa magaalaa tana seenne, magaalaa Riyaad, akkuma nama mana fi seenee, akkuma nama maatii isaa wajji jiru, ilmaan isaa wajji jiru, dirree xayyaararraa haafnee ilaa amma ga'utti jiru akkasii keessa jiraachaa turre. Akka waliigalatti hawaasni keenya ka magaalaa Riyaad galatoomaa jechuu barbaada. Guyyaa akkuma sheekni jedhan halkan edaa namni edaa waan jaalaturraa wanni isa daangessu hin jiru. Qabbanas ta'uu, oowwas ta'uu, waanuma namni irraa qabu takka wanni irraa nama daangessu hin jiru. Biyya takka Milboorni dhaqee, Austraaliyaa, warra community achi jirtu hoogganuutu jira. Yeroo sani ijoollee dubraa dhiyyoo toltu moo tolee jedhanii fi Aishaa jedhanii, ijoollota kanaatu community san hooggana ture. Muhaadaraa taraa duraatiin illee 2012 naannoo kana fakkaata. Yeroo rabshaan tokko awwaliyaa jiru sun bara guyyaa yeroo sani. Taraa duraatiif takkaa walgayii akkas fakkaatu. Suuraan isii ammallee ni jirti, namni ilaaluu danda'a. Waan hangas fakkaatu takkaan agarre biyya san keessatti yoo jedhame soban ta'u. Ijoolleen community hooggantu sun guyyuu nama waltajjii yaamtii, walgayii yaamtii, nama dhabde zamana dheeraa facaasanii biraa deemuuf ka'an xiqqo malee. Akkas naan jette ijoolleen sun. Sa'idaa uummanni kun nama jaalatu dhabe malee edaa uummanni kun waa badaa miti jechuun har'a nuu galee jira. Akkas naan jette ijoolleen sun. Sa'idaa uummanni kun nuti duraan garaa irraa muranne, edaa uummanni kun nama jaalatu dhabe malee waa hamaa miti jechuu abdiin nuti deebitee naan jette ijoolleen. Akki edaa sun qabbanaa fi haalli keessa dabarre sun odoon daangeessin hawaasa sana. Haalli dabre sun hedduu nama gammachiisa. Biyya fedhetti namni waan san keessa hin taa'u. Wanni qajeelloon beekuu qabda. Hin taa'u namni bakka kana. Kun hundinuu ulfinaa fi kabajaa hawaasni diiniif qabu, nama fiitiif qabu agarsiisa. Galatoomaa jechuu barbaada kanallee. Warra achirratti ani akka qalbii keessatti qalbiin kiyya akkanumatti normal kanatti mirqaana malee sheeka badhaafna fi sheeka suwaataninaan sun cinaa tokko 70% mirqaana na keessaa fuutisi. Akkasi beeka. Mirqaanni kiyya 30mumaa jira yeroo achi dhaabbatu san. 70ni kutee jira. Haa ta'u, hawaasni nama dirqisiisa. Hawaasni mootii keeti. Jaalala shucuura miira hawaasaa san yoon kabajne ati nama ta'uu hin dandeessu. Miira hawaasaa san kabajuun dirqama ta'a. Hawaasni achirratti tattaaffii barbaachisu godhe hundi isaanii galatoomaa jechuu barbaada. Har'aan gageenyu guyyaa har'aa kanaa hawaasni eda achirratti badhaasa guddaa san haadha ammaar badhaaseetu har'aa asitti waliin nu qabe jechuudha. Tokkummaa maal jedhanii? Tokkummaa dadar. Tokkummaa dadar kuni isin har'a akka guyyaa har'atti guyyaa hundi abbaa qaba. Galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Har'a bakka teessan dhufuu qofaami. Jalqabumarraa'uu qindeessinuma wanni kun qindaa'e hundaa'u abbummaadhaan tajaajilaa waan jirtaniif galatoomaa akka nama tokkotti jechuu barbaada. Sirrillee himuun fedhu ani warra Dadar wajji walitti tokko. Ganallee beekuu qaba warri as jiru. Ha biyya jiru jiru ni beeka. Austraaliyaa yoggaa dhaqne maatiin ta'e warra Dadar wajji. Markabni kireeffamee maatiin warra Dadar hundi baatee isin miidiyaa warri Suudii jiru kun gaafa sana alama kam jirallee rabbumaa beeku. Asaabul Kahf. Asaabul Kahf ta'uun isin shakka. Dhuguma barjee. Rabbi Asaabul Kahf keessaa rabbi nama haa baasu. Tiihi Muusaa, tiihi qawmii Muusaa, tiihi gaarda jabalutti Saharaa seenaa keessa tiih jedhanii amata 40 yatiihuuna fil ardi ka Rabbiin jeesuun maraammartoo keessa warra jiru. Warri Australia jiru warri Dadar saahib warra kiyyaan gosa moggaafatuun gaa guyyaa keessaan taatu malee akkuma walitti warrame. Isin gaa har'uma dhageessanii maaltu isin hime illee hin beekne. Silaa har'a kana godhuu baattanii gaalli isiniin ka'e beekne. Markabni kireeffamee maatii warra Dadar hundi baatee guyyaa tokko bahar irra wajji oole ana maatii ta'ee bahar gubbaa oolle bashannana warra Dadar Austraaliyaatti Melbourne. Ni gaafatan ijoollota achi jiru warra ijoollee eenyu Haaji Abdu Sabuuri moo nama tokko tolchi jiru tokkos aakiran achirra ijoollota hedduu ijoolleen sun saahibban kiyya. Lafa jalaan soddummaa qal'oo takkas hidda qal'aas ni qabna. Dire Dhawarraa kaasee bakka iyyuttuu warri kun maati an akka anaaf akka maatiiti. Hawaasa hundinuma na bira kabajaa qaba. Kanaafuu har'a hawaasni tokkummaa Dadar aanallee jechuun barbaachisa. Dadar jennaan aana waa hunda liqimse yoo gaa haasawuma jechuma dheerisuu taate malee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Laaqanaa har'aa mana sheekota keenyaa hiraata mana Sheekh Jaabiritti isaarree barzaalaa warra Dadarii. Tokkummaa aanaa santu godhe bare. Haa ta'u egaa barzaalaa ofirratti rayaa duratti sheeka keessan beekuun galatoomaan isinii jedha. Nama hedduutu nama fi wallaale. Nama hedduutu beekaa isaa wallaale. Nama hedduutu guddaa isaa wallaale. Sheeka beeytanii jal'aamni keenya asi jechuun kun ana biratti gatii qaba. Kanarratti hin galatoo tiyyarra kanatti hin galatoomaa isiniin jedha. Kanaafuu tattaaffiin isin gootan masgiinni tokkichi Dadar ashaaraa teessanii. Har'a maal ummataaf buuftan yoo jedhamee namni gaafatama. Namni deebisaa kennuu danda'u warra Dadar qofa ta'uun argatu. Ati namni dabree dabree muraasni numa jira. Muraasni wal jidduutti waa godhe namni hedduu jira. Bakka hedduu namni waa gargaaraa ture. Laakiin namni itti cichee mana tokko biyya jiru hundarraa tokkummaa uumee jalaa kaasee xumuree eebbisiise. Warra eebbisu Awurooppaa fi Ostiraaliyaa fi Ameerikarraa itti yaamee warri Su'uudiitis itti dhufee waan dalage san irra taa'ee eebbise. Isintu carraa kana argate. Ammoo waa wal gargaaruu namni keenya namni waan gargaarre hin jiru. Kunilleen ashaaraa teessanii waan gaarii dalaydanii kanallee galatoomaa fuula keessan dura taa'ee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Hojiin Islaamaa ta hojjetamtu an hojii tiyya. Xarafa Cinaaksanirraa ilaa Muyyaaletti yoo dalagamtes tiyya. Dirqama ganda kiyya dalagamuudhaafi. Akkasittiin gammada. Xarafa Baalee daangaa sanirraa kaatee ilaa Wallagga xarafa Dambidoollotti wanni Islaamaa takka dalagamte waan keenya. Akkasuma itti gammanna gammachuu akkasii qabna. Tanaaf masgiida sanirraa gammannee Rabbi isin haa gammachiisu rizqiin teessan fuula durallee ta barakaa qabdu Rabbi isin haa taasisu. Kun egaa kana. Akka immoo hawaasa har'a asitti wajji waliin mul'annee nuti bakkuma fedhellee haa jiraatu ilmi namaa tokko. Ittaqillaaha haythumaa kunta. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hogga barsiisa godhan akkana jedhan. Bakkuma feetellee yoo jiraatte Rabbuma sodaadhu jedhan. Namni kun bakka jiraatu hin beeku, bakka itti dhalate beeka malee bakka jiraatu illee hin beeku, bakka itti du'u illee hin beeku. Hin beeku. Isin gaafa namni kun ijoollummaa ture yeroo takka ani dhufeetiin biyya Su'uudii Riyaad magaalaa ja'an jiraadha jechuun namni sagantaa itti kaa'e isin keessa hin jiru. Namni ani yeroo takka booda Awurooppaan jiraadha, Awustiraaliyaan jiraadha jee karoorsaa itti guddate hin jiru. Biyya kanaa addunyaarra jiraa'uu hin beeknu. Akkas turre beeku. Ni hin beeknu. Qadara Rabbii tahee nutillee warra godaanu keessa hijiraa jedhanii afaan Arabaatiin yoo yaaman irra xiqqoo bareedaa fakkaata. Afaan keenyatti baqa jedha. Baqa yoo jedhan xiqqoo hin bareedu. Hijiraa hoggaa jedhan kana ni tolu. Afaan Arabaa kun hin hammaatu. Afaan qaanyii hin qabneen isinii hima nuun jeeti Sheekh Kamaal tokko nu gorsu. Mee afaan qaanyii hin qabneen isinii hima jee waan inni jee sirree aan amma juun fedhu je'e duuba. Dhuga afaan Arabaatti waajuu qaanyii hin qabu. Waan nuti amma silaa ani isin keessa taa'ee juu sodaadhu Arabni numa jaalu. Kanuma kanaafi afaan xiqqoo kabajaa hijiraa hijiraa jechuun bar goda baqaa bar. Rabbiitu maaragii hijiraa kenneef malee baqaa bar. Baqa baqaa bar hijiraa jechuun. Isin amma jecha baqataa jiru waa ofitti illee hin quudhitanii ta'ullee isin baqatuma amma. Akkasii bar. Bar gariin namaa biyyuma tanaa uta ofiin isaa riskiina bar namni gadi. Darajaa duratti isin baqataa. Isininuu baqatallee karraa hamaati anaa isinii maka jiru dhageeffata. Baqataa duniyaa keessaa irraa hamaa yoo jiraate isin kana. Katabadha akka gaariitiin sodaatinaa. Baqataan Ameerikaa jiru, ka Awustiraaliyaa jiru, ka Kanaadaa jiru baazaboora biyya sanii kiishaa qabu. Oduma baazaboora san kiishaa qabu sammuu isaa keessa wanni jiru an baqataadha jechuudha. Uduraa ajaa'iba. Jinsiyyaa biyya sanii ka kiishaa qabu baqatummaan tun abadan irraan haqamne. Kata midhaa siimaa gaafadhutu. Gariin dhiibbaa jiraa'u Norway gaafa Oslo magaalaa Oslo tana. Namni bira ture maal naan jee uummanni kun akka nuun jee jee warri beeki biyyi gariin amma Ameerikaan faan afooshaa bar. Biyya afooshaati bar biyya nam tokkootii mi bar. Afooshuma walitti dhufte jechuudha. Namni nagayaan jiraata biyya san keessa. Biyyi immoo Awurooppaa tun alqaarra alcajuuz jedhanii tani beektaami. Qaarra alcajuuz jechuun muta'assibiin jedhu dirqamuu useemanii. Maal nuun jaan jee warri Norway kana warri Oslo jedhu. Ijoollee teessan tana biyyi teessan asii miti jechuu barsiisaa nuun jaan jee. Siigalaa jechuun bara abbaanuu jinsiyyaa qabaa barta Norway. Karoo kalaame. Ilmoon inni dhale waan gaafattuu wayii qabda. Akkas wajji ijoollee teessan tana biyyi teessan asii miti ja'a barsiisaa nuun jaan jee. Shuuf namu jinsiyyaa kennaniif kana. Kanaaf hin bar isin amma duba iqaamawuu qabdanii gariin gariin haaromsuu dadhabee mi? Duba kun baqataa kanarra hamaa biyya tam jira. Somaaliyoota hin jiru. Hin jiru bar sheeka baqataan kanarra hamaa hin jiru. Rabbi baqataa aqlii qabu isin haa godhu. Ani silaa bayti baqaa duruu baqattanii. Ammoo baqataa aqlii qabu Rabbi isin haa godhu. Kun waan jabaate. Baqataan aqlii qabu qabattoo isaa mudhii jabeessee waan dur nyaatu cina deebisee mana galu xarafa xaasaa ganda deebisee karoo kalaame. Gosh ganda gurguddaa keessaa mana gurguddaa kireessuudhaaf bakkuma darree takka ta'u seenu godhee akka nama akhiraa kokkoru. Haa isinii galu. Nama heeqaa meeqaa carraan duraa gubate nasii maal. Waa qusannaa dhabutti, qoxxobaa dhabutti, qusannaa dhabutti namni meeqa amma isin keessa illee jiraachuun malate. Namni meeqa carraan isa dabre amma yaa weeylanaa hajuu lakkoo isan qabu. Waan amma isinitti haasa'u kun amma tokko 10 dura oduu haasawame irra bareedaa beeku. Amma 20 dura yoo haasawame bakka qaballeedha. Har'a immoo aliif maal qaba jennaan rahmata Rabbii qaba jee. Uummanni keenya qullaa dhiisuu dadhabee garaan dadhabee qubee Rabbii san garaa qullaa garaan isaa dadhabee garaa nyaatee aliifumaan qabuu itti quudhuu dadhabee rahmata Rabbii qaba jee. Itti quudhuu dadhabee harfii san. Rahmata Rabbii namni qabu maal dhabe? Isin amma rahmata Rabbii qabdan. Nuti dhoortoo boontu nuti dhagee waan ansii nuti. Dhoortoo boontu nama sadaqaa kadhatu ka boonu nuti sanii beeku. Feenuu hojjaa gurraattii fi akaawwii garbullee yoo nyaanne nuti dhoortoo boontuu beeku. Akkasii katabadhu baabaa kee. Sodaa takka malee bobbaanee galla. Maaltu hulaa nutti dhadhawan jennu wayyaan illee Rabbi qilleensarra kaa'e. Magaalaa keessa gabbaanu namni nu qaba. Akkamiin namni nama firraa eegaa ama tokko akkamii jiraata namni ishee? Ama 10 mi 5 mi. Baatii takka nama firraa eeguun akkamitti namni bar waan biroo firraa eeguun ni ta'a, nama akkamii firraa eegu? Guyyatti onneen hoggumee meeqa isin dhoyti jiran? Guyyatti onneen makiinaa shurxaa taniin an itti rigadhee bira dabru dhiyootan hunda ati mataa isii ijaan arguutiin onneen hoggumee meeqa isin dhoyti? Laa ilaaha illallah. An isii dhadhaabbatu tana haramarraa yoggaan bahu harkaan tuqaatiin bira dabre. Maal abbaa isii na goote? Wayin nama jeesee dhufee. Noolii malee galaa biyyatti. Noolii malee galaa uumaa noolii uuna rabbi narraa kafalee. Maal abbaa isii na goote? Laakiin onneen hoggumee gasi dhoyiteeti makiinaa sana argatu. Hulaan tee yoo dhadhaawamte akka maleetti takkaa'uu naannawa mana keetitti harakaa booli shurxaa takka garte hoggumee onneen si dhoyte. Kanaatu harri isinif baase. Ilaa yoom onni wanni duniyaa akiraan taane ilaa yoom onneen si dhawaa jiraata? Masii galee jiruu guyyaa baatii muraasa gammachuun jiraattee san booda fuula Rabbii deemutu irra caala. Tanaan jiruun jiruu deegaa jiruu seeta raafuu didee rafuu didee. Jiruu deegaa jiruu seetaa. Osolee gonnitti qullubbiidha jedha osolee. Osolee gonnitti qullubbii jedha ormi keenya. Silaa ufo jala fincaantis ufo jalatti sagaraas baatee bar bakki akkasirra ajooytu hin jiru. Ammoo osolee qullubbii urgooytu. Kana sammuu ta'e keessaa baasi baba. Jiruu iqaamuma haarayoomsuudha. Mimoorii tana mataa kee keessaa fuudhii aduu har'arraa kaase. Yoo haaromsu immoo kaayoo irratti haaromsa. Kaayoo waa bilcheeffatuudha irratti yoo haaromsee malee. Kaayoon hin ta'a irratti hin haaromsin. Biyyi Rabbi nagaa qabdi. Inshaallah qophaawaa. Quubii waan nyaata tokko biitanii ni beeytanii mi? Quubii waan nyaata akka ni beeytanii tamaala oli bubuusan. Quubii naa seenaa. Har'a amata baranaa kana keessatti nama shan takkaa hojiitti godhuu takka ammoo sheekni maal ta'e? Wanta. Amma isinii galee namni shan nuti yoo quubii seenne amata baranaa kana keessatti nama shaniif dachii wahii Finfinneetti nama tokko nama shaniif ama tokko binne, nama tokko nama shaniif binne, ama kaanis oduma akkatti naanneessinuu nama hedduu abbaa manaa godhuu ni dandeenya yoo Rabbi fedhe. Abbaa hojiillee godhuu dandeenya. Kanaafuu qophii akkas irratti haa qophooynu. Kuni waan jiru wajji wal qabatu hawaasummaa waan keessa seennee haasofuu qabnu. Hadaraa diin irratti jabaadha. Diin irra jabaadha. Akkuma masgiida Dadar jaartan san da'waa naannawa Dadar jirtullee gargaaraa. Biyyi suni aalimnillee itti galee, Soqattis sheekan galee, magaalaa Soqaa, magaalaa Dadar sheekan galee, naannawa Gooroo Guutuu kana, aanaa Gooroo Guutuu kana sheekonni liyooniin gaallakkoisa dogoggoruu baadhe malee bakka hedduu sheeyni haarooni amma itti galelleen biyya kana keessa jira. Kana waan akkanaa biyya saniif cimsanii, biyyi sun biyya taarika dheeraa qabdu waan taateef akka taarika ofii san gallakkisaan deemne ashaaraa godhuu barbaachisa. Mee ashaaraan teessanii jee guyyaa tokko warra deddeebi'u. Isin dhageessanii qaba odoo maskiin hin ijaaramin dura. Jecha tokko namni tokko na yaadachiise, ati bara kana nuun jettee naan jedhan immoo hin dagadde. Waan nuun jette ni yaadataa naan jedhu. Abboota meeqaan laga Soqaa san baalanbaraas itti ta'ee, dajjaammaas ta'ee, qanyaammaas ta'ee, waan silaa je'amu hunda ta'ee. Mee ashaaraan teessanii jee guyyaa tokko. Mee ashaaraan jedhanii buna kana moo kataarii jimaa tana moo daagaa kana moo mee ashaaraan. Waan hun jette jedhanii namni tokko na yaadachiise. Dhaloonni amma jiru immoo waan sanni haaromse seenaa jechuudha. Seenaa haaromse magaalaa Dadar irratti masgiidni sun seenaa haaromte irraa. Ganallee waan madrasaa hojii wal qabatullee wanni xixiqqoon yeroo siidhaa dabartu. Uffanni yeroo takkaa, nyaanni yeroo takkaa, yeroo sanaa namarraa beela baasuu malee bu'aan isaa hagas hundaa mi beeku. Bu'aan ammoo waan qabatamaa tokko masgiida sanii, madrasaa sanii, markaza qur'aanaa. Bu'aan kun immoo bu'aa dulloomuu miti. Ilmoon teessanillee yoo dhalatte waan san agarte abboota keenyaa godhe jette. Kuni ganallee isinitti haa baratu. Ammallee mashruu'a bareedaa tokko laaltanii dhiiroo hanqina tahfiizaa jiramoo, markaza tahfiizaa hanqina qabamoo, moo madrasaatu daree dabalataa feesisamoo, waan uummanni itti fayyadatu akka laaltanii ammallee mashruu'ni uummanni haa irratti dalagatu laalanii diraasaa godhanii waan uummata qaceelloo yaachisu. Masgiidummaan sunuu yoo bakka qabaate addaraasha tokko galma xiqqaa tokko haa cidhaa kanuma kanaaf bakka bareeduu takka ta janaazaatti dhiqan kanuma kanaaf masgiidni sunuu bari guuttanni waan isaa barbaachisu laayibiriirii kitaabaa majliisa jira achi keessa laayibiriirii kitaabaa waan akkana fakkaatu waan masgiida wajji deemuu qabu. Masgiidni biyya teenyaa ijoollee dooqa mormarraa hin qabne callee hin qabne. Ijoollee callee hin qabne mormarraa ni beektani? Dur ijoollee bar mormaa waa kaayaniifi. Dooqa jedhaniini tuun dooqa kaayaniifi. Ijoolleen dooqa san doggarraa baasan ni fokkati. Masgiidni biyya teenyaa callee hin qabu mormarraa. Jechuun maktabaa kitaabaa hin qabu, laayibiriirii hin qabu. Bakka takka ta namni itti boqatu biiroo wayii kanuma kana ta masgiida wajjin wal qabatu keessummaa yoo dhufte kottaa as seenaa buna dhugaa bakka jedhan hin qabu. Eegalaa galma tokko xiqqaasaa ha haajaa hawaasaa gatii xiqqoodhaan hawaasni kireeffatee cidha itti geggeessu. Kanuma kana haajaa wahii itti geggeessu hin qabu. Bakka janaazaatti dhiqan hin qabu. Hanqina kana inshaallah masgiidan fuula dura an jaaruu deemu keessatti hin godhuu deemaan. Humnuma tana waan si ajaa'ibsiisu. Kanuma kana humnuma tana. Waan akkasii masgiida san irraa wanni hanqate yoo lafa qabaate waan akkanaa dabalanii fi masgiidni suni akka markaza tokko jiddugala islaamaa tokko haa biiroo qabu haa addaraasha galma xiqqaa tokko qabu bakka janaazaa qabu asumaa bakka keessummaan da'waa godhuu dhufte bakka bultu. Yeroo kanaan ganda namaa geessurra kiflii muraasa takka. Yoo masgiinii lafa qabaate wanni akkanaas ni taatii jechuu fedhee. Taatii durataa bandaati. Kami durataa? Akkasi. Waan irra ta'ee fi waan qabu waan irra jirus ilmoo amma si hima. Nama Hatta ati amma himu jirtu tanarra maaltu karaa bu'ee jira maaltu irra ta'e achumaan dalagaatti fufnaatee dhaamsa kana. Isin anama tiyyannuma qabadhaa ta keessaa qabdan raayitii gootan tan jirre immoo Itti itti guutan, guutan insha rakkoon qabu natti himullee hin feesisu. Akkasitti masgiida san calleetti keessan dooqa. Inshaallah. Calleetti keenyee bareechina callee qabaatu qaba. Rakkoo masgiida biyya teenyaatiin beekamu akkasii. Kana rabbi isin gargaaraa karoorri eegalame sun bareedaa waan ta'eef waan takkatti milkaa'anii dirgimbillichii godhuun bareedaami eega masgiida sanii milkooytan muuxannoo duruu fudhattan jechuudha muuxannoo hojii. Dabruu qaba muuxannoo sun karaa dhaabbaturra waan birootti dabruu qaba uuma xixiqqoo guutanii sanii ashaaraa gootanii warra seenaa haaromsirraa lakkaawamtanii isiniin jechuu fedhee. Waan irraa karatti. Seenaa abboota haaromsite. Laaftutti ilaalla. Seenaa abboota laga soqaa san baasee kan isinillee Dadar himattanii laga soqaa san himuu dhiiftan. Saniif hin ganda komadhee beek gaaf tokko sirriitti hin jirtan jedhee. Eegan laga soqaa dhagee isin argee abbootiin teessan soqaa turte malee Dadar hin turre. Sirrii hin goone. Ishee kana darbu kanaaf beekamaa akkasii illee naan jedha. Jechuun magaalaa Haa teenya. isinii ta'uu hin jee. Akkasii seenaa abboota san haaromsitan. Ijoollee seenan irratti haaromte jechuu isin akkasiitti yaadadha. Masha Allah. Akkasi beeka. Anaa isin hima. Isin gatii waan sanii wallaaluu dhabullee ni. Seenaa abbootaatu irratti haaromte. Hojii teessan san irratti. Seenaa haadha biyya san irraa fuula rabbii deemtetu haaromte. Jazaa rabbi isin haa kafalu isaan illee rabbi rahmata haa godhu. Kanaafuu gaa biyya yaadachuu jechuun maal akka misooma guddaadha. Odoo masgiida ta'uu baatee fooqii takka ta'a magaalaa Dadarii fi yoo magaalaa Qobboo irratti ijaartan taate baalaa silxaanii Itoophiyaa sun hundi dhufee eebbisaa beeka. Wanni kaanaa Dadar qofti nu wajji ta'eef waan santu waan akkasiiti. Kaanaa Dadar sun immoo nu wajji dhaabbatee eebbise jedhu sun. Hundi isaanii tokko odoo nafi. Hawaasni akkanatti wal qabatee hawaa hojjetu insha Allah waan bareedaadha. Kana jazaa isin haa